يسكن ست كمان يسكن دف دف أن وعد الله حق وأن روكي قايل الساعة لا ريب فيها روكي فيت يا فيت بينهم أمرهم فقال أنا قبضتني ما قبضتني روكي كيتشاليرا روكي كيتشالي روكي لا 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 دعوتك أرجو جتني إذا كيس أنا فوت أوفافني ما شاء الله كله يسين قبل جرتي مجا يو أكنت تدرر جرا كاكي سابايتو ابتدائي بأرجتني جرتني وأنا أسانيس هذا فيلم أنا كانت مجا يو متى درر ما رجول دوي بيام دوي بمو أما جلا قبان يدست كم لا وأنا مسنو بس خلاص وانكم سن أيوة تقول بس يتين دي أسيس لوتس ما أسيس ما كي أسيس رجعتكم أما في نكافو جريسو قد وقت أسمع كوبس ويا ربي خي يوم ماني نمر من غاكنا مالي ما أتمام تسدبس مين ديسا يا ما تسدبس ما تسدبس كنا تنتي خلاص أيوة بان ويا بقد يا رب أسيس وين ديسا باتا إيه ما بقول نمبا خلاص وكنا تيمبا يوم لسيته باو باتو نقول تانغنو أدرى اللي سكوبه كان اللي قوتو في التدويدة أكاسب بات أيه أما متيكا أما خلاص رفيتي كان ديسا رفتين كات داكي فاتو ستو يكون الرفانة لا داكي فاتو ستو أما كارا كبابا ستو مان كان قوتو في تشيسو دندة تفي التدويدة تكمندوك كان قوتو أكا في التدويدة قرآن سرنا شوفات تكمندوك كان قوتو في تي أيه نباسا أكاسي داوتو تكينيا كنا أكو مغرطان لو كده داك كنا أنا إجا داوتو تأفت سنين في التلا كنا أيه كان اللي نفت نباسا كان اللي نفت ما فتو نبتا دافع يا دوكي دافع داف دوكي انجرو دوكي يوم نقام باو في دوكي دافع أجري دوكي كان اللي دويده وسوس غرامتي كان اللي دويده ساديوسته gaggabsite keessa utaan akkasuma quraana siyaasiisa خلاص أيه خلنا ندوق فيتي kanallee fittee gaggabsite sadi yuuftee gaggabsitee baata أيه walii galee daf dhugi fiti hin jiru fiti yoo fitte malee hin jiru fiti kana fittu malee hin jiru kana fitti dafiti daf hafuura sootti kennin kana gak god دندو fida asura أيه يسكن نسكن kana gakka goba ka tokkotti fituu dandeetta yoo fituu baatte نبتا si خلاص gubaa ammoo yoo fituu baatte dafi fitayya إلى الكهف فقالوا ربنا bismillah fiti gana adala ndoini fiti daf qur'ana sita siisan daf بسم الله bismillah fiti kana fitteetini yuuftee baata daf fiti akkana daf beekata akkana sanii miti deebina illee quraanuma si gubnan fiti dabalat daf تأسيس القرآن كله لا دعوة تكين جيتشاك وفاف لا ويقرأ أمو سيدة بلا مو لا داف قرآن تأسيس باي داف كرايس كاي مكي كرايس كاي كله داف ويقرأ نجرمي كاون دندي تما أكمل يدي كنا تبودي أكمل يدي غنات أينا لكوا خلاص بالفعل لكوا نلكوا كله لا دعوة تكين كله كادو ما جت لا وين لكوا كله مع السلامة كان اللي دويدتني يوفتي باتام إنجرو كان يوم دوي نموت لا كان اللي يوم فينه كنوا لا دعوة تكين جيتشا كجرو أغتني بكدوا جتشون وان دوا غوتو أرجو جرتان كنوا كان اللي أما كيسا فتتني أكاسي تباتا ولي قالنا
Kanumaani juutu kanumaani Kananiyyuu saba. kan akka shayiitichi jedhe deemna nu galchu. Kanallee fixuu Tumaani qabna. sakkasitti filate. Kana fixuu malee hin jiru nu bira. Akkana takka gammaa wanni ta'e. Hin jiru. Wayi gubadde. Hin jiru. Kana fixu malee agartame biyyatti illee isin hin deemu. Yookaan addara si gubamma dafeeti. Galtee deebi'uuf. Addara si gubamoo ni duydu. Hin duydu. Ndugu yusakin keessa baa. Hin fedhu. Naalaka. Iyyuusin. Amma argettami ati duydaa kan ta'e iyyuuftu akka kana fixutti akka shayiin nu ajajadde. Moshee kasa sitti fidu. Sheeka san si fidu. Natti fidina yoo Mosi ta'e. gawe. Kalas ni. Mage naa qabe addarra guba. Addarra guba. Ayya dirra guddina kaanya sinna. Kala duydaa fitta. Kana yoo fitta. Laala daawwattoota keenya kun fitta jirti. Kan inni fittamoo sitti qabamu. Sitti qabamoo. Ayya bishaan akkabi. Daqiiqaa meeqaaf gaggabsi? Daqiiqaa meeqaaf? Daqiiqaa meeqa tafe? Daqiiqaa meeqaaf gaggabsita? Torba. Daqiiqaa torba guutumu. Eh. Yoo isin waa taatee yoo isin waa taatee Wata kan taatu. biyya si salphisa. Eh. Biyya si salphisa. Eh. Hin duudam. Eh. Hin fitta. Eh. Aboo hin guban. Maa Namni deemti namgubini Maa duba. deemti dura maa deemti. Indeebo. Afaan wal qabi. Jawaa fidee Miikkata irra jawaa fidee kee dhumarratti gubachuu qaba. ammumaa gubeetiniin dawaa dhuga. Kalas boodarra namoonni itti deebina gubbi amma kana. Gubatee naan Yoo jawaa ta'u. maachi itti deebitee Ittiin deebu. yoo itti deebitee Ittiin deebu. yoo itti deebitee si guba. Nagdee. Abilee Hin dafe. Fitti kanallee dafayya. Daf. Hin fit. kalas fiti yees kan. Sitti qaba. Ayyees kan. Daf. Daf. أن وعد الله حق وأن Dhugi qayyee. لا ريب فيها Dhugi. Fitti yaa fittutti. بينهم أمرهم فقال Ganaa gubattanii maal gootanii? Dhugi gichaallee irra. Osoo tokko hin Dhugi barbaachisu gichaallee. kana booddee. Dhugi. Nuti Laala. warra quraanaan nama tumu. Laala daawwattoota keenya. Nuti warra quraanaan nama tumu. Utaalee madafiiti. Nuti warra quraanaan nama tumu. Leenu sii lakka. Ana muisa sii lakka. Abbummaan feetan na lakkaa. Daf. Lakkaa dhufumayis. Takka. Lama. Sad. Gaggabsite. Cufi quraana boodatti banni ilaalla. Cufi. Subhaan Allah. آيات صارت حريق Laala. Ay laala dawaa. Kunoo laala. Dawaa laala kana taraa lama obaafne laala gachaa kan jiru kana jechuudha dawaa. Kun kana taraa lama fixe agartanii jirtan jechuudha daawwattoota keenya. Subhaanallah kunoo gaggabdee jirti amma isin gaggabdee jirti. Akkanatti jirra kunoo daawwattoota keenya kabayeetu itti deebi akkuma sheetichi jedhe jechuudha. Sheetichi naa hime ture edaa kanaaf ufeegi jedhe kunoo dawaan akkana kanumaayyuu amma booda hin obaasaa nambisi. Kana yeroo kaatetti jechuudha daawwattoota keenya daqiiqa torbaaf gaggabsaan maalise. Nyaata wajjin gadi nuufi kaanii. Nyaatatti maknuufi. Kanallee nyaatatti mayna daawwattoota keenya gichaa kanaa iyyuu hin gatu an akkanatti. Yoo ka sheetichi kanallee liqimsuu qabdii jedhu taate garuu wal nyaate wanti kun torbeef deema akka itti taa'inni guyyaa beeku. Hin beeku an Guyyaa afur shan guyyaa shan. torbeef deema jechuudha daawwattoota keenya wal nyaate kashoo moxxotti kana obaaf. Argu jetanii ija keessa lafutti obaafne maashaa Allah. Kunoo isin gaggabdee jirti. Mucayyoo akkanatti dararu jira. Ka keessaa bahetu itti deebi argitanii jirtanii waan haasaanis haadha fi ilmaan akkanatti mucayyoo mataana darara. Kunoo addarra silaa kanaallee hin gubna sheeyinillee maal jedhe kanaallee ibiddatti qabuu qabdanii asirra jechuudha. Faayoo irraa mul'atu achii mul'ataa jedhan biyyarraa daawwattoota keenya waan ajaa'ibaatan dura waan akkanaa hin beeku. Nama sii godhe sanarraa mul'ata. Maqaallee himte argitu dhagee eenyu maqaan Aadami. Adam. Dhageettanii jirtan maqaa ilmi himyatee jira. Haadha immoo himuu didee haadha tiyya maa gubtanii haati tiyya biyyaa dhiigatu jirti. Hatta musee farraa mana yaalaa jechuudha. Mana yaalarraa hin deemne deemanii dadhabanii faayidaan qabdu jedhanii akkamitti haadha tiyya akkas gootan saniif deebi'ee jechuutti jira. Kun uummanni waan nama jalaa hafuu miti daawwattoota keenya. Asi kun hordoftoota keenya ela warri faayoo deeggartan warri faayoo jabeessitan warri faayoo karaa jallinaa irratti jabeessitan suni nuti kan ittiin nama lollu quraana rabbiiti bishaan quraanaati
dawaa qulqulluu ta'eedhaan nama tumna nuti. Humnaanii miti kan nama tumnu. Humnaan rukunnee nama hin dhiisinu. Quraana Rabbi kalaama Rabbi qulqulluudhaan nama lollaa jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan. Haati dheengadda gubattee as keessaa baatee biyyaa dhiiga tufaa jirti nuun jette. Mucaan dheengadda ba'ee ka'eetu itti deebi'ee amma immoo har'a dhufe kunoo wallaansoo akkasitti tunuun qabu. Dawaa burcuqoo meeqa dhugee fixee kunoo akkasitti jirraa jechuudha. Kunoo amma of wallaaltee kufteetti akkuma argitanii. Raammoo kana laala daawwattoota kana. Raammoo kana kun Raammoon akkasitti lafatti gogee. Raammoo miti kun bar ilmoo bofaati. Ilmoodhaa kun. Ilmoo bofaati. Haati silaa guddaa bofa guddaa taatee baate jechuudha. Kun ilmoo bofaati bar kunoo arraba isaa lamaan hin argitu. Kun arraba isaa Laalaa hin tuqin himaa keetiis. Amma kana daawwattoota keenya nuti maal goona sheeka ni gaafanna. Bofa kana akkam goona wanti akkanaan uumame. Dawaa silaa nu barbaachisullee wanti nu ulfaataa jedhe sheetichi jechuudha. Mee laala subhaanallah. Ammallee ganaa jechuudha bar qulqullaa'e jennee amanuu hin dandeenyu. Ganaa waan akkasiitu keessatti hafe waan akkasiitu keessaa ba'asa jedhu murteessuu hin dandeenyu. Waan ganaa dawaadhaan keessaa ba'u rabbuma qofatu beeka. Wachumaan laala jechuudha daawwattoota Ammallee keenya. nuti waan Ammallee hin hafa yookaan wanti keessaa ba'u ni hafa. Mucayyoon tun hin qulqullooyin haga sila argu jirtan. Yoo amma tokko yoo jenne sheeka dawwallee wanti nu gaafannu jechuudha daawwattoota keenya. Gichaa kana akkam goona tokko waan bullaa'ee dawaa keessaa muka wanti kun hin beeytanii waan muka keessaa ba'e kunoo. kana midhaan hojii nyaachuu qabdiin jedhan Eeywa yoo akka sheeka gaafanne maaliif nu dawaa seeraan ala fayyadachi. ittiin fayyadamne. Laalammaa baqu jira laalammaa keessaa Yaa'aa jira kun calala ta'ee yaa'aa jira. baqutti jira ammallee walumaa gala daawwattoota keenya sheeka gaafanne kanallee nyaatuu qabdi jennaan ni nyaachi. Kana akkana nyaatuu qabdi jennaan afaan isii addaan qabnee jechuudha dirqama. Akkasii nyaattee alanshitee liqimsitu goona muka amma kun. Muka gichaa jechuudha daawwattoota keenya kun argaa jirtanii. Burcuqoo lammaffaa akkana goote taraa lama qinjee kun wanni san guutuu keessaa fixxee jirti. Amma immoo laala kana guutuu ka keessa bulleessine keessaa fixxe dhukka itti kaafte jechuudha. Amma maali kanaafi kanallee bofallee akkam goona. Akkam goonee bofa kanallee. Nuti daawwattoota keenya marii sheekatiin ala waan takka illee godhuu hin dandeenye. Bishaan irraa siqee jennaan tarii fayyee rakkoo biraa fiduufaa danda'a. Bishaan Kunuunsi keessa guddatee booda yoo bishaan keessaa ba'e jechuudha bar kanafaa gaafachuu qabna akkam akka inni ta'u. Waa kana ni gaafanna reefa. Sheeka gaafachuu qabna. Akkas daawwattoota keenya dirqama sheeka gaafanne inshaallah mucattiillee mee du'aayi godhaa fi daawwattoota keenya dararuu jiran wallahi iddoo takka garaana nyaata. Mee ummata haasida laala. Haasida rabbiin diina akkanaa isinirraa haa qabu. Diina akkanaa kana rabbummaan isinirraa haa qabu isiniin jedha waan biraallee hin jiru. Ummata maaliif keeriyaa wajji haasoitti obboleettii ta'e wajjin akkamitti nagaan teettee haasoitti nagaa isiin fedhan jechuudha. Diinummaa kana maraa maaltu fidime? Waa takka isaan jalaa hin hanne mucayyoon tun isaan jalaa waa hatteetii miti. Sababuma obboleeyyan lama wal jaalattu nagaa akka isaan hin arganne akka isaan nagaa wajjin hin jiraanneef akkanatti dararu jiran. Wallahi ani imimmaan tun akka daawwattoota keenya hedduu takka garaana nyaatte waan isiin keessa jirtu hunda argee jechuudha. Gammachuu isiin fedhan gadda isii malee. Kanaafuu isinitti illee dheeressinee jirra inshaallah daawwattoota keenya viidiyoo gammachuutiin rabbiin walitti nu haa deebisu isiniin jenna. Isinillee guutuun keessanuu komentii jalatti rabbiin gammachuu walitti nu haa deebisu jedhaati du'aayii godhaafi keessattuu aan amma faawwan ta duraanii irra garaana nyaatutti jirta akkaataa isaan itti dararan kana yoo argu jechuu daawwattoota keenya du'aayii godhaafi rabbiin haa fayyisee nagaatti deebiseetini akka isin nagaan gammachuun akka duraanis nu kolfisiiftu akka kaleef deengadda nagaa qabdi argitanii jirtan nu kolfisiisuu jirti. Garuu waan yoo san arganiitini itti deebi'anii akkana godhutti jiran. Nummootu dawaa irraan kunnu bishaan quraanallee irraan kunnu quraanallee irraa hin cufnu. Akkasiin isinin jedha isinitti dheeressee jira inshaallah viidiyoo gammachuutiin hanga walitti deebinutti nagaan naa jiraadhaan isinin jedha.